Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkotti ni amanna. Kiristoos du'aa kee humnaa fi aangoo isaatiin seexanni hidhamee addaan bilisa ba'e. Kanaan booda nagaaf jaalalli ta'e. የተባረከ እግዚአብሔር አምላከ አበዊነ ለዛብፀሐነ እስከዛቲ ሰዓት ከበጀምቶታ ፊ ጃለተምቶኒ ማቲን waaqayyoon kan jaallattan waaqayyoos kan isin jaallatu biyya keessaaf biyya alaa teessanii sagalee waaqayyoo kana kan dhaggeeffattan araarrii fi nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechaa guyyaa har'aa kana fedhaaf eeyyama waaqayyoo yoo ta'e kan nuti barannu walii wajjiniin wangeela Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 6 gubbaarratti kiyyoo keessan gara mirgaatti darbadhaa kan jedhudha. Jecha kana kan barreesse ilma Zabdiyoos kan ta'e Yohaannisidha. Jecha kana kan dubbate gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Barri nuti keessa jirru akkuma beekamu bara du'aa ka'umsaa jennee beekna. Du'aa ka'umsa jechuun yookiin faasikaa kan nuti jennu akka kakuu moofaatti warri Israa'elootaa garbummaa Faroon jalaa gara abdii isaanii kan ta'e gara Kanaanitti yeroo ba'anitti isa sababeeffachuun kan kabajatan yommuu ta'u, nuti immoo kiristaanonni kakuu haaraa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos du'ee du'aa kee garbummaa seexanaa jala du'aa gara jireenyaatti dukkanaa gara ifaatti kan ceene waan ta'eef kan nun kabajnu ta'a jechaadha. Haa ta'u malee gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 6 gubbaa kana irratti yeroo sadaffaadhaaf akka inni itti mul'ate kan nu barsiisudha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'ootatti yeroo jalqabaadhaaf kan inni itti mul'ate sodaa isaanirraati balleessuudhaaf akkasumas balbala cufatanii yeroo isaan taa'aa jiranitti du'uu isaatti isaan gidduudha adda ba'uusaa waan gaddanii turaniif gadda isaaniirraa adda isaan baasuuf akkasumas immoo Ayuudota sodaatanii balbala cufatanii waan turaniif sodaarraa isaan baasuudhaaf jecha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo jalqabaadhaaf duuka bu'ootatti mul'ateera jechuudha. Inni lammaffaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'ootatti kan inni mul'ate shakkii isaanirraa fageessuufidha. Akkuma beekamu du'aa ka'umsa isaa yeroo jalqabaadhaaf dubartootatti kan mul'ate Magdalaawit Maariyaamitti garuu Toomaas waan shakkee tureef madaa'uu harka isaa fi cinaacha isaa isa waraaname sana yoonan arge malee hin amanu waan jedheef shakkii irraa isaan fageessuudhaaf jecha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo lammaffaadhaaf balbala cufamaa keessatti galee nagaan isiniif haa ta'u jechuudhaan duuka bu'ootatti mul'ateera jechuudha. Inni sadaffaaf inni guddaan mata duree barnoota keenyaa kan ta'e wangeela Yohaannis boqonnaa 21 irratti kan hundaa'udha. Innis duuka bu'ootni kanaan booda jedha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos galaana Xibriyaadoosi biratti ni mul'ate jedha. Duuka bu'ootatti akkasitti mul'ate jedha. Akkasitti mul'ate jechuun isaa kitaaba kana keessatti yeroo sadiidhaan mul'achuu isaa dubbateera. Inni jalqabaa kan itti mul'ate Simoon Phexros, Didimoos kan jedhaman Toomaasii fi Qaanaa Galiilaa irraa kan ta'e Naatanaa'el ijoolleen Zabdiyoosii fi barattoonni keessaa lamaan isaa waliin turanii jedha. Akkuma beekamu Kiristoosii wajjin yeroo turanitti wanta tokko kan hin beelofne turanii amma garuu Kiristoos waan isaan irraati fagaateef beela'anii yeroo isaan wal duukaa taa'aa turanitti Phexros ani kiyyoo koo fudhadhee deemee qurxummiin qaba jedhee gaafa inni isaanitti dubbatu nuyis si wajjiniin deemna jechuudhaan isaa wajjin ba'aniiru. Yeroo kanatti Phexros dabalatee duuka bu'ootni 7 hojiin isaanii akkuma beekamu wangeelota 4 adda addaa irratti hojiin isaanii baay'een isaanii qurxummii qabu waan tureef ga'ee yookiin immoo ogummaan isaanii qurxummii qabu waan tureef Phexros yeroo isaan beela'anitti qurxummii qabuudhaaf ba'uu barbaadee ture. Isaanis duukaa yeroo ba'anitti garuu halkan sana guutuu qurxummii qabuudhaaf kiyyoo isaanii galaana Xibriyaados keessatti daddarbachaa turaniiru. Haa ta'u malee qurxummii tokkollee qabuu hin dandeenye jedha. Lakkoofsa 4 gubbaa irratti yommuu gadi buunee ilaallu yeroo isaan dadhabanitti
yeroo isaan abdii kutanitti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos itti mul'achuudhaan akkana jedhee gaafateen ijoollee koo waan nyaatamu qurxummii qabduu laata jedhee isaan gaafate isaanis hin qabnu jedhanii deebisaniif. Egaa kiyyoo keessan gara arga mirgaa darbadhaa jedheen isaanis hin darbatan. Yeroo darbatanitti baachuu yookiin gotatu amma dadhabanitti qurxummii baay'inni isaa 153 kan ta'u kiyyoo isaanii keessa galeef. Kana jechuun maal jechuudha yoo jennee ilaallee kanaan dura akkuma beekamu wangeela Maatiyos boqonnaa 4 lakkoofsa 18 kaasnee yommuu ilaallu Phexros obboleessi isaa Indiriyaasiin dabalatee akka isaanii qurxummii qabaa turani garuu Waaqayyo yookiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos qurxummii qaburraati gara nama qabuutti akka inni isaan waame ni ilaalla. Garuu isaan ajaja Waaqayyoon ala Waaqayyo isaaniin ergeen ala yookiin immoo ergama isaaniin ala ba'anii fedha isaaniidhaan waan deemaniif halkan sana guutuu darbatanii kiyyoo isaanii keessaa qurxummiin tokko galuu hin dandeenye ture. Qurxummiin tokko galuu dhiisuun isaa maal ibsa yoo jenne fedhaa fi eeyyama Waaqayyoon ala waan tokko gochuu akka isaanii hin dandeenye kan mul'isudha jechuudha. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 5 gubbaa irratti maal jedheera? Ana malee wanta tokko gochuu hin dandeessan akkuma jedhe. Isa malee ajaja isaadhaan malee ajaja isaan ala ba'anii isaan waggoota amma kana Kiristoos duukaa waggaa 3 ol Kiristoosiin duukaa turanii amma garuu ergama isaanii dagatanii Waaqayyoonis dhiisanii gooftaa isaanii dhiisanii gara hojii isaanii duraatti maaltu isaan deebise jennee yoo laalle jalqabaa kaasnee yoo laalle wangeela Maarqos irratti akkuma argannu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yookiin Phexros akka isaanii Galiilaa deemanii mandara Yihudaa keessaa ba'anii gara Galiilaa akka isaan dhaqaniif gooftaan keenya Yesuus Kiristoos durseetti dubbateera. Dursee akka isaan Galiilaatti deemanii argaman akkuma dubbate deemanii galaana sana bukkeetti yookiin Xibriyaados jechuun galaana Galiilaatti argamudha jechuudha. Kanaan duras kan isaan hojjechaa turan qurxummii kan isaan qabaa turan galaanuma sana bukkeetti waan tureef deebi'anii akka isaan achitti wal argan kan ergee kan ajaje gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Haa ta'u iyyuu malee amma isaan akkas ba'anii ergama isaanii dagatanii waaqummaa isaa dhiisanii ajaja isaan ala ba'anitti garuu waan isaan geessisu maaltu ture jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo inni dhufee isaanitti mul'atutti qurxummii qabuun isaanii yeroo isaanii wajjin turretti garuu galaana keessatti kiyyoo darbatanii qurxummii qabuu dadhabuun isaanii maali yoo jenne ajaja Waaqayyoo waan keessan turreef ergama isaanii dagatanii ergama mataa isaaniidhaan waan deemaniif ergama Waaqayyo isaaniin akka isaan deemanii addunyaadhaaf wangeela lallabanii misraachoo fayyinaa misraachoo cubbuun ilma namaaf dhiifame akka isaan addunyaaf ibsan waamamanii turan. Isaan garuu ergama isaanii dagatanii gara fedha isaaniitti waan deemaniif fedha Waaqayyo waan tureef kiyyoo sana keessa qurxummiin galuu hin dandeenye ture. Boqonnaa 21 lakkoofsa 11 gubbaa irratti gadi siqnee yommuu laallu kiyyoon sun qurxummii amma kana baay'eetu baatee illee garuu kiyyoon isaanii hin tarsaane jedha. Maaliif yoo jenne waan ajaja Waaqayyoo keessa jiruuf kiyyoon sun kanaan dura yeroo isaan halkan sana guutuu dadhabaa turan qurxummii tokko qabuu dadhabuunsaa ajaja Waaqayyoo waan hin turreef amma garuu kiyyoo sana keessatti qurxummiin ammi sun baay'eetu argamee kiyyoon sun cituu dhiisuunsaa maali yoo jenne tokko humni Waaqayyoo waan keessa jiruuf lammaffaan ajajamuudhaaf kiyyoon sun fakkeenya maaliiti yoo jenne fakkeenya mana kiristaanaati. Manni kiristaanaa keenya namoota gurguddoos namoota xixiqqoos qabattee jirti. Manni kiristaanaa keenya keessaas alaas rakkoowwan hedduun itti dhufaa jiru garuu har'allee hin cinne har'allee hin kufne manni kiristaanaa jabaattee dhaabbatti. Kana qofa miti fakkeenya haadha keenya durboo Maariyaamittis fakkeessaniiru beektonni mana amantaa. Haati keenya durboon Maariyaam akkuma beennu samiif lafni kan baachuu hin dandeenye ergamoonni samii irraallee qulqulluu jedhanii kan isaaf sagadan garaa isheetti baattee osoo hin deeyinis dura erga deesseenis dura durbummaadhaan bara baraan kan jiraatu ta'uu ishee kan nu barsiisudha. Inni kan biraaf inni guddaan kiyyoo kan jedhame kitaaba qulqulluudha. Kitaabni qulqulluun karaa nuti daandii nuti karaa Waaqayyoo irra deemu daandii nuti mootummaa Waaqayyoo ishee abdiidhaan eeggannu sana dhannu waan ta'eef garuu addunyaa kana irratti namoonni hedduun baroota adda addaadhaan waa'ee sagalee Waaqayyoo kan dubbatu kitaaba qulqulluu kana balleessuudhaaf hedduu
dhamaanii jiru. Garuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma dubbate lafaaf samiin hin darba jechi koo hin darbu akkuma jedhe sagaleen isaa kan hin dabarre ta'uusaa bara baraan kan jabaatee dhaabbatu ta'uusaa kan nu barsiisu ta'a jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee duuka bu'ootni ergama isaanii dagatanii gara sanatti kan isaan geesse maali jennee yoo laalle inni jalqabaa beeluudha jechuudha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis akka isaan beelan beeka. Garuu achi bukkeetti maaltu jira dogoggorri yoo jenne gooftaa keenya fayyisaa ta'uusaa osoo beekanii nyaachisaa ta'uusaa osoo beekanii otoo inni hin du'in yookiin isaanirraati addan ba'iin duraa akka inni gabaawwan hedduu walitti qabee nyaachisaa ture. Isaaniinis akka inni nyaachisaa ture beeku turani. Abdiidhaan eeggatanii obsaan eeggatanii Waaqayyoon kadhachuurraan fedha isaaniidhaan ba'aniiru. Fedha isaaniidhaan ba'uurraan kan ka'e Waaqayyoo kiyyoon isaanii sun ajaja Waaqayyoon ala waan ta'eef qurxummii qabuu hin dandeenye turre. Yaa saba Waaqayyoo nuti har'a ajaja eenyuudhaan deemaa jirra ta'a? Ajaja Waaqayyoodhaan deemaa jirra ta'a laata? Nuti Waaqayyo waan ergamani nu ergeef dhuguma karaa inni nu barbaadurra deemaa jirra laata? Moo karaa fedha keenya deemaa jirra laata? Garaagarummaa Addaamii fi garaagarummaa duuka bu'ootaas bukkeetti yoo laalle Addaam erga inni balleesseen booda gannatti keessaa isa baaseera. Garuu duuka bu'ootaani ergama isaanii dagatanii waamicha isaanii gara qurxummii qabuurraa gara nama qabuutti erga waamamanii booda ergama isaanii dagatanii erga isaan hojii isaanii duraatti deebi'anii Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo dhaqutti garuu ergama keessan dagattaniittu jedhee isaaniin hin baasne ture jechuudha. Sababiin isaas maaliif yoo inni itti mul'achuun isaa inni guddaan tokko beeluu akka inni nama beelee beeluu baasu. Lama bakka isaan rakkatan hundumaatti akka inni isaan duukaa jiru itti mul'isuufidha. Maaliif gara addunyaa hundumaa irratti deemaa sagalee Waaqayyoos lallabaa yeroo deemtanitti garuu kan dubbatu isin miti waan ta'eef maaliin dubbadha jettanii maaliin nyaadhattanii hin cannaqamin yookiin dhiphatinaa jedheeraan waan ta'eef. Kana jechuun isaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ba'uu isaaniitti galuu isaaniitti ergama isaanii hundumaa irratti yeroo hundumaa akka inni isaan duukaa jiru isaanitti mul'isuuf itti mul'ateera waan ta'eef. Haa ta'u malee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaa irratti gaafa turetti duuka bu'ootaan ergamoota adda addaadhaan yeroo adda addaatti itti mul'achuudhaan akka isaan hojii wangeelaa akka isaan hojjetaniif itti deemeera ajajeeraani jechuudha. Isaan garuu ajaja isaanii dagatanii amma kanatti yooma badii hin balleessine illee ergama Waaqayyoo dhiisuun isaanii rakkoodha jechuudha. Kanaaf Waaqayyos as bukkeetti kan nuti ilaallu garaagarummaa yeroo isaan gooftaan isaanii wajjin jiruuf garaagarummaa yeroo gooftaan isaanirraati adda ba'e waan uumameera jechuudha. Gooftaan gaafa isaanii wajjin jirutti rakkoon tokko isaan mudatee hin beeku. Gooftaan gaafa isaanii wajjin jirutti beelli isaan mudatee beeku. Amma garuu gaafa gooftaan isaanii isaanirraati adda ba'u beeluun itti dhufe. Gaafa gooftaan isaanirraati ba'u sodaan itti dhufe. Garuu gooftaan keenya yeroo hundumaa nu bukkee waan ta'eef isaan bukkee waan ta'eef sodaa isaanirraati fageesseera. Beela isaanirraati cabseera jechuudha. Galanii fulfinni gooftaa keenyaaf haa ta'u. Haa ta'u gooftaan keenya Yesuus Kiristoos namarraati adda isa kan taasisu inni nyaachisee dhugsiiseetu erga obaaseen booda erga isaan quufaniin booda ajaja. Namni biyya lafaa garuu erga dadhabneen booda erga nuti hojjennee booda erga nun olmaa isaaniif oolleen booda kan isaan ajaja nu kennan yookiin kan isaan nu nyaachisan. Gooftaan keenya garuu erga qurxummii isaan fidaniin booda qurxummii isaan gotatanii fidanii erga isaan fidanii dhufanii garuu wanti nama ajaa'ibu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isaaniin erga isaan kiyyoo isaanii darbatanii qurxummii 153 qabaniin booda gaafa isaan qurxummii sana gotatanii baasanitti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yookiin duuka bu'ootni gaafa isaan ba'an abiddaa fi qurxummiin kan biraan kan isaan gotatanii ba'aniin ala waadamee argani. Kanaan booda gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka jedheen qurxummii isa qabdanii jirtan sana fidaa jedhee sarraas fuudhee eebbisee isaan nyaachise jechuudha. Yeroo kanatti jechi tokko kan nama ajaa'ibu tokko jira. Yeroo inni kiyyoo keessan darbadhaa jedhu sanatti kan gooftaan jaallatu ture Yohaannis gooftaadha jedheetti dubbateera. Phexros gooftaa ta'uusaa erga beekeen wayyaasaa ofirraa baasuudhaan wayyaaffatee waan tureef galaana keessatti of darbate. Maaliif? Obsa dhabuudhaan jaalala inni gooftaaf qabu ibsuudhaaf
galaana keessatti of darbatee fiiguudhaan gooftaa bira geera jechuudha. Kanaaf gooftaan erga nyaachiseenii booda utuu nyaachaa jiranii utuu dhugaa jiranii isaan keessaallee namni tokko namni ija jabaatee ati eenyu jedhee isaa gaafatee hin jiru ture. Maaliif? Gooftaa ta'uusaa waan beekaniif. Halkan sana guutuu dadhabanii qurxummii tokko qabuu osoo hin danda'in amma saatii kanaatti ga'anii garuu kiyyoo darbannaa kiyyoo tokkoodhaan qurxummii amma kana qabuun humna Waaqayyoo akka keessa jiru waan baraniif ati eenyu jedhanii gaafachuu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf yaa saba Waaqayyoo kaayyoomti barnoota keenyaallee inni guddaan ajaja Waaqayyoon ala deemuun ajajamuun immoo eebba akkamii akka inni nu argamsiisu kitaaba qulqulluu kanarraa barachuu dandeenya jechuudha. Isaan dura ajaja Waaqayyoon ala waan ba'aniif kiyyoo isaanii darbatanii qurxummii qabuu hin dandeenye. Amma garuu Waaqayyo darbadhu waan jedheeniif gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kiyyoo keessan darbadhaa waan jedheeniif erga darbatanii garuu qurxummii hedduu argachuudhaan akkasumas immoo erga argatanii eebbanni eebbisee isaan nyaachisee argataniiru jechuudha. Raajii Isaayyaas boqonnaa 1:19 gubbaa irratti akkana jedha. Tole jettanii yoo ajajamtan firii lafti sun baasu nyaattuu jedha. Nuti ajajamaa jirraa laata Waaqayyoodhaaf? Waaqayyo waan nu ajaje gochaa jirraa laata? Waan Waaqayyo godhi jedhu gochaa jirraa laata? Waan Waaqayyo hin godhinaa jedhu immoo gochuu dhiisnee ajajamneerraa laata? Yoo ajajamne eebba biyya lafaarraa akka nuti nyaannu eebba biyya lafaarraa arganneennaan eebba samiirraa akka nuun argannu kitaabni qulqulluuf yeroo hundumaa raajotaan nutti dubbatameera jechaadha. Nuti karaa Waaqayyoorra daandii Waaqayyoorra yoo deemne yoo waan Waaqayyo jedhe hojjenne yoo Waaqayyoof ajajamne yoo Waaqayyoof bitamne yeroo hundumaa gammachuudhaan jiraanna jechuudha. Sodaa tokko malee jiraanna jechuudha. Waaqa abdii qabaachuu qabna. Namni abdii hin qabne namni Waaqayyoo irratti abdii hin qabne yeroo hundumaa qurxummii galaana keessaa ba'eedha jechuudha. Namni gooftummaa isaa beekee ergama isaa fudhatee Waaqayyoo wajjin jiraachuu yoo danda'e yeroo hundumaa manni isaa eebbataa jechuudha. Mee yaa saba Waaqayyoo ilaalaa namoonni hedduun keenya nagarnee kan nuti bu'aa dhabneef qonnee kan nuti firii dhabneef hojjennee kan nuti dadhabbii keenya argachuu dadhabneef maaliif ilaata? Ajaji Waaqayyoo waan keessa hin jirreefidha. Utuu ajaja Waaqayyoodhaan deemna ta'e osoo anni keessa hin jiraanne osoo shakkiin keessa hin jiraanne waan Waaqayyo hojjetu keessatti osoo shakkii hin qabaanne yeroo hundumaa manni keenya guutuu ta'a ture yaa saba Waaqayyo. Kanaaf Waaqayyootti amannee ajaja inni nu ajaju irra deemne mootummaa isaa argachuun fedha isaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Yeroo hundumaa deddeebiin keenya deddeebii dhugaa, deddeebiin keenya deddeebii gaarii, deddeebiin keenya deddeebii ajaja Waaqayyoon guutame yoo ta'e nageenya guddaa arganna jechuudha. Irriba gaarii arganna jechuudha. Waaqayyo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo sadii kan inni itti mul'ateef maaliif yoo jenne yeroo sadan isaallee rakkoowwan gurguddoo sadii isaaniif furmaata ta'eera. Nuufis akkuma kana yeroo nuti rakkannu rakkoo keenya irratti furmaata akka inni nu ta'u amanuu qabna jechuudha. Yeroo isaan sodaatani Ayuudota sodaatanii balbala cufatanii ta'anitti balbala cufamaa banee nagaa gaafateenii nagaan isaaniif akka ta'u isaanitti himee sodaarraa isaan fageesseera. Yeroo isaan shakkanitti shakkiirraa isaan fageesseera. Yeroo isaan beela'anitti beeluurraa isaan fageesseera. Kana jechuun yeroo hundumaa rakkoo irratti Waaqayyo akka inni nu qaqqabu kan nu barsiisudha jechuudha. Waaqayyo waammannee yeroo hundumaa daandii isaa irra deddeebinee akka nuun fayyinuuf eeyyama isaaf fedha isaa nuuf haa ta'u. Kan nu barsiise, kan nu gorse maqaan Waaqa keenyaa Yesuus Kiristoos bara baraan kan waaqeffameef kan galateeffame nuuf haa ta'u. Ameen.